الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota jaallatamtoota obboleewwan kiyya warri FB kiyya jalatti argamtan, akkam nagaa keessanii, fayyaadhaa jirtu? Anaa dhufuu, baga nagaan dhuftan insha Allah. Sheekni daqiiqaa muraasa qaba insha Allah. Daqiiqaa muraasa qaban kana keessatti jecha tokkollee, jecha tokko, jecha lama waan nu fayyadu, waan ibaadaa keenyaaf akkasumas baatii amma keessa jiru kanaaf bu'aa guddaa nu buusu insha Allah isaan irraa isaan manna inneeti. Akka isaan mashguula ta'an, akka isaan busy ta'an ni beekna, garuu haa ta'u malee jecha tokko yoo irraa fudhanne duniyaa fi akhiraatti milkoomnaa, isaaniif illee sadaqatan jaariyaadha, nuuf illee bu'aa guddaan insha Allah. Gabaabumatti mee har'a faayidaa du'aa hin qabu insha Allah, sooma keessa fadiilaa du'aa yookaan sadarkaa du'aa hin qabu insha Allah sheeka wajjin laalla. Hundi keessanuu waliif share godhaati dhaggeeffadhaa, ulfaadhaa, galatoomaa. Sheeka, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Meegaa dhiifama na godhaati, beektanii isin qaaliidha warra jechuudha, gartee warra bakka nabiyyoota sallallahu alaihi wasallam bu'ee risaalaa rabbii kana bakkaan gaharu. Kanaafuu yeroo isin qabdan irraa beekaa mashguula isin goonee jecha tokko lama hawaasa keenya bakka dhaamtanuuf isinirraa barbaanna. Guyyaa irraa kana keessatti isinirraa barbaannu du'aa'ii hagam tokko sadarkaa qaba, keessattuu baatii amma jiru kana keessatti namni hangam tokko gama rabbii waywaatuu qaba, hangam tokko bohuu qaba, faayidaan du'aa hin qabu maali waan jiru irraa insha Allah beenuuf himaa. Barakallahu fiikum. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. دعائني أصلا itti ajajamneerra, inninuu ibaadaadha. Ibaadaan agartee aynata adda addaati. Waan si ajaa'iburra ibaadaa tana rabbi ofiitti haajomeetii miti si jechisiisa. Rabbi numaafi malee ofii haajaarraa qabaateetii miti ibaadaa waan je'amu kana. Kanaaf rabbul aalamiinaan du'aa'ii kana gartee na kadhadhaa isiniifin taqabbalaa jee, ud'uunii astajib lakum, na kadhadhaa isiniifin taqabbalaa jee. Du'aa'iin agartee immoo ibaadaadha jee aayatuma kana xumura irratti nu hime. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Warri gartee ibaadaa kiyyarraa gartee boonanii irraa duuba harkifatan, akka nama if gaheetti irraa wanni jaan argitanii jahannama xinneenyaanin jahannama naqaa je. Subhaanallah. Du'aa'ii na kadhadhaa, du'aa'ii isiniif hin taqabbalaa jeeti, du'aa'iin sun ibaadaa ta'uu lafzii tanaan nu hime. Allahu akbar. Kanaafuu du'aa'ii nutu faayidaa irraa qaba. Du'aa'iin immoo gartee aadaaba qabdi, tartiiba qabdi. Tartiibni isiin qabdu kun tartiiba gartee barbaadamaa ittiin taqabbalamtutu jira. Namni du'aa'ii kadhatu hedduu, laakiin namni du'aa'iin isa taqabbalamu xiqqaadha bara. Subhaanallah. Kana hundi hawaasaa ni beeka. Aboonumaan kadhadhaa, numaan kadhadhaa, maa du'aa'iin kiyya hin taqabbalamnee jaa namni hedduun. Waan taqabbalamuu dideeftu jira. Tokkoffaa duraa gartee alaamaan du'aa'iin namaa taqabbalamu rabbii wajji nagaa ta'u. Karaa kamiin? Halaala nyaachuu, halaala dhuguu, halaala uffachuu, ammallee gartanii wudu'a qabaatanii ammas harka rabbitti ol qabanii du'aa'ii rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam tartiiba aadaabaa nuu hime jira. Nama tokko ka du'aa'ii kadhatu arge rasuul rabbi alayhi salaatu wassalaam. Akkanumatti harka ol qabee yaa rabbii kiyya gaa, yaa rabbii kiyya gaa inni jiru agarraan, namichi kun jarjaree osoo silaa tartiibaan godhate, tartiiba dhabe malee du'aa isaa rabbi ni taqabbalaa jedhan. Allahu akbar. Maali jennaan, awwalan alhamdulillahi rabbil aalamiin, assalaatu wassalaamu ala rasuulillah jechuu sallallahu qaba. Alaihi wasallam. Ee, rabbii isaa faarfatee rasuulatti illee salawaata buusuu qaba. Jaan rasuulli keenya alayhi sallallahu alaihi wasallam. Kana godhuu dhabuudhaan du'aa'iin namaa ni deebifama. Lammata akkasuma gartee haraama nyaachuu fi haraama dhuganii haraama uffachuudhaan du'aa'iin namaa ni deebi'aan taqabbalamuu ni didama. Maaliif? Kanallee daliilli isaa jecha rasuula rabbi alayhi sallallahu salaam. Alaihi wasallam. ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر فيمد يده إلى السماء فيقول يا رب يا رب. Haala gartanii ammallee namnichi kun du'aa'iin namaa waan taqabbalamtuun hunda wali qabateeti, wannummaan xiqqoon tokko irraa dhowwite du'aa'ii isaa. Subhaanallah. Musaafira du'aa'iin ni taqabbalama. Yaa rabbu yaa rabbu jechuu tana lafzii tana rabbi ni jaallataa, ni taqabbala. Akkasuma miskiinummaan kun du'aa'iin ni taqabbala. Laakiin haraama nyaatee, haraama dhugee, haraama uffate, jismiin isaatu haraamaan mayree La ilaha. akkamitti taqabballa du'aa'ii isaa jechaatu jira. Subhaanallah. Wanni du'aa'ii keenya nurraa dachaasee deebisaa jiru isa kana jechuudha. Kanaaf agartanii halaala nyaachuu, halaala dhuguun aadaaba du'aa'ii keessaa tokko. Du'aa'ii kanaa kana qajeelfannee tartiibatti godhannee, waan nyaataa jirru dalagaa keenya halaala godhannee, haraamaa fi waan badii gartanii akka hin nyaanne. Maaliif? Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Ayyumaa lahmin nabata min suhtin fannaaru awlaa bihi. Ibidduma fedhe, yaani foonuma fedhe haa ta'u, yoo mayre ka haraamaan mayre ibiddatutti haqa qabaa jedha. والعياذ بالله. Subhaanallah. Subhaanallah. Foon ibiddaan mayre, haraama nyaatee haraama dhugee mayre, gara biraan dhaqu qooda ibiddaati jedhan. لا إله إلا Irbaata الله. ibiddaa. لا إله Kun إلا الله. Salphina gurguddaadha jechuudha. Rabbi nu haa eegu. Kanarraa of eeggachuun barbaachisaadha. Eegasii gartanii du'aa'iin illee gartee sa'aatii qabdi. Du'aa'iin sa'atul ijaabaa jedhantu jira. Akka Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam fawaa'ida du'aa'ii keessaa jechuu kiyya, faayidaa du'aa'ii lakkaa'uu jirra. Du'aa'ii kana gartee yeroo kadhatan sa'aatii gartanii Rabbiin jaallatu san kadhachuun barbaachisaadha. Akka sa'aatii Juma'aa, guyyaa Juma'aa asirii boodaafaa, akka gartanii namni musaafira ta'e du'aa'ii namaa godhufaa, akka abbaa faati du'aa'ii namaa gootufaa, akka azaanaa fi iqaama jidduutti du'aa'ii godhatanfaa, wudu'aan qiblaatti garagalanii "Yaa Rabbu, yaa Rabbu" jedhanii, akkasuma gartee ammallee du'aa'ii kadhatan kan ammallee du'aa'ii macquulaa. Du'aa'ii keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala "Inna Allaha laa yuhibbul mu'tadiina" jedhe. Warra daarii darbu Rabbiin jaallatu je. Daarii darbuun akkami? Namicha tokkotu waan jee, "Yaa Rabbi, jannata firdawsii naa kenni, hoggu jannata firdawsii ol na nayte fooqii adii gara mirgaa san naa kenni" je. لا إله إلا الله. Fooqii adii سبحان الله. gara mirgaa. لا إله إلا الله. Jennaan agartanii du'aa'ii keessatti itidaa ta'e, daarii dabree jira. لا إله إلا Jannata yaa Rabbi naa kenni jennaan, firdawsii naa kenni jennaan gayaadha. Ka gara mirgaa fooqicha adii sana je. Osuma adii kennanii fi diimaa jedhaa bareegas. Diimaa jedha akkas. Hin ta'u. Subhaanallah. Kanaaf du'aa'ii keessatti isaaban dabrinaa. Du'aa'ii kana gartee tawaadu'aan kadhadhaa. Ammallee gartee shanaffaan yookaan jahaffaan du'aa'ii gartee qalbii murattaniin naaf taqabbala Rabbiin koo jedhaa yaqiinaan kadhadhaa. Subhaanallah. Muradhaatii gartee jechuudha. Shakkii dhiisanii. "Ud'u Allaha wa antum muuqinuuna bil ijaaba. Bil ijaabaa" jedha. Kanatu gartee jira. Kana irratti gartanii duuba du'aa'iin tartiiba kanaaf aadaaba kana qabdi. Eegasii gartanii sa'aatiin amma jenne kunis barbaachisaadha. Azaanaa fi qaamaa jidduu jira. Namni tokko gartanii yoo musaafira ta'e, yoo azaanaa fi qaama jidduu ta'e, yoo akkasuma gartee ammallee sa'aatii jaallatamtuu qiyaamal leeylii godhan sana halkan sa'a 6 booda taate, haga fajriin ba'utti Rabbiin harka isaa banatee bal'isee, maaltu eenyu na kadhata kaniin kennuuf, eenyu kas waan sodaate najaa na baasi jedhee najaa baasu, Subhaanallah. eenyu ka araarama gaafate araarama argatu jedhee Rabbiin argite isa gaafataa jedha. Subhaanallah. Kuni hundi barbaachisaadha. Kana keessatti egaa insha Allahu ta'ala wanni guddaan nuti itti yaaduu qabnu du'aayii kana jabeessuu, du'aayii kana hifachuu dhiisuu, sa'atii qaalii taate kana Rabbii ofii kadhachuu, Rabbiin kiyya naaf kenna jechuu, du'aayii obboleessi namaa kadhatullee du'aayii akkaan jaallatamtuudha. Du'aayiin tun duuba isiin ibaadaadha isii dhumtinuu jechuu. Subhaanallah. Rabbul Aalamiinaan subhaanahu wa ta'ala du'aa'ii gartee naaf taqabbala jedhee garbichi kiyya rabbummaa kiyya beekee na kadhate harkanatti ol qabe, ani harka isaa duwwaa deebisuun hin qaanfadhaa jedha Rabbi. Subhaanallah. Ee wallahi, subhaanallah. Yaa Rabbi nu waffaq. Kanaaf agartee sa'aatiin du'aa'ii barbaachisaadha. Sa'aatiin Ramadaanaa kun amma bar yeroo hundaa beek. Akkas. Yoo Ramadaana taate ammoo dubbiin jajjabdu jechuudha. Yeroo amma keessa jiru kana. Yeroo amma keessa jiru kana dubbii gartee akka malee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala du'aa'ii namaa dhaga'u, sa'aatii Rabbiin araarama namaa fudhatu, araarama kan keessii godhu, ka galgala kamuu gartee itqu minan naariin argamu, ka akkasumatti gartanii malaayikaan lallabee "Yaa baaghi alkhayri aqbil wa yaa baaghi alsharri aqsir" jedhu, ka sunnaan akka waajibaatti namaa lakkaa'amu, ka waajibni 70tti namaa lakkaa'amu, subhaanallah, isaaban qabu jechuudha. Subhaanallah. Yeroo akkanaa kana Rabbitti deebi'uu haajomaa, tawbatatti haajomaa, of qulqulleessuutti haajomaa, sharxii tawbaa afran guutanii lamuu ittiin deebi'u jedhanii, achumattuu immoo maasiyaa harka jira san, yoo sila hijaaba hin qabne qullaa deemaa jiraatte hijaaba ofiitti deebi'u, yoo sila gartee ajnabiyyaa wajji ta'aa jiraatan ajnabiyyaa irraa qulqullaa'uu, yoo sila salaata waqtii dabarsan salaata waqtii isaa jabeeffachuu, yoo akkasuma sila gartee haraama nyaataa jiran, dalagaa ajaa keessa jiraatan keessaa luqqaanii saahiba badaa irraallee qulqullaa'uu, waan adda addaa gaa abbaan hin beeka mistira ofii. Rabbii wajjin namni waa tolfachuu barbaade wanni isa dhibu hin jiru. Kanaaf agartee wanni akkanaa kun barbaachisaadha. Fawaa'inni du'aayii kana, aadaabni du'aayii illeen kana, jiini du'aayii illeen kana ka. Kana kun Ee, subhaanallah. wallah. Rabbi na waffaqu. Amma namni garii garii osoo wuduun godhatin, osoo qiblaattiin garagalin, osoo gartee rahmataa fi nageenya Rasuulaatiin osoo Rabbiin faarsin harka ol qabee "Yaa Allah, yaa Rabbi gaanuu kenni gaa maal taate minaamin" jedhee faa Rabbiin kadhata. Kun aadaba du'aayiiti miti jechuudha kun. Aadaabni du'aayii hin guutamne. Du'aayiin aadaaba qaba. Aadaaba du'aayii guutanii Rabbi ofitti qalbiidhaan illee deebi'anii akka gartanii beeyta Rasuulli keenya alayhi salaam maal jedha? Inna Allaha tabaaraka wa ta'ala, Rabbiin ol ta'e, laa yaqbalu, hin taqabbalu, du'aa'a gaafilin laahin. Laa ilaaha illallah. Du'aa'ii nama gartee akkanuma deemaa achi mimillataa boogaa yaa Rabbi nu kenni gaa ja'aatuma akkasitti gartee haasawu. Du'aa'ii kana Rabbi millatee tuun laaluu ja'a. Laa ilaaha illallah. Khushuu'a barbaachisa. Argitee maal jedhe ayatatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wadu'uuhu rabbakum tadarru'an Wa khufiya. wa khufiya inna Allaha laa yuhibbu Mu'tadiin. al-mu'tadiin. Ayata ammaa jenne san gadi of qabnee khushuu'aan Rabbii ofii kadhachuu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala nuun jedhee jira. Kanarratti jabaannee gartee Rabbii keenyatti qalbii deebi'uun barbaachisaadha. Kanarratti jabaachuun gaa akkaan barbaachisaadha jenna obboleeyyan keenya. Ulfaadhaa galatooma jazaakumullahu khayran inshaallah. Egaa obboleewwan keenya inshaallah sheekni keenya imalarra jiranii du'aa kadhaa fi hundi keessanuu Rabbiin nu haa milkeessu. Dhumarratti waan jettan qabdu dhaamsa biraa. Dhumarratti gaa wanni jennu jiini ji'a toobataati Rabbitti deebi'uuti. Ahdii Rabbi yoo seenne lamuu gaa waan badii tiyyaatiif waan agartee ati natti beeytu yooniif hin gartanii irraa qulqullaa'e lamuutti hin deebi'u ati jette Rabbillee gartee rakkoodhaa fi balaa sitti as deemtu Rabbillee sirraa cufaa. Amaanaa ji'a toobataa kana keessa akka deebinu ji'a gartanii Rabbiin nuu laaffise kana keessa akka gartanii ilmii jammarru akka gartanii Quraanaa fi hadiisaa yeroo kenninu akka akkasuma gartee maalayaanii fi tiktuuk moo tuktuuk jettan kanarraallee dhaabbannee yoo khayrii taate malee waan hamtuu maalayaaniidhaaf waan faayidaa hin qabne akka irraa dhaabbannee arraba keenya qalbii keenya qulqulleessinu akka haraama laaluu irraa ija keenya qulqulleessinu sooma jechuun agartee nyaataa dhugaatii irraa soomuu bichaa miti. Arrabni namaa soomuudha, ijji namaa haraama irraa soomuudha, qalbiin badii yaaduu irraa soomuudha, harkaan agartee ajnabiyyaa qabachuu dhiisee soomuudha. Kan agartee kan Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'ala shahawaa jedhamti isiin kun. Sheeka ulfaadhaa kabajamaa amma asirratti shamarran keenya shamarran muslimaa hijaaba uffatanii TikTok keessatti dhiira wajjin laayivii seenuu eegalan hundi isaanii waan isin ajaa'ibu irra aglabiin isaanii jechuudha. Jara kana maal dhabdamee obboleettiiwwan keenya warra ammaa TikTok seenan kana. Du'aa irra jirraami dubra keenya kana Rabbi haa dhaqqabu. Aamin yaa Rabbi. Isaanuma kana Rabbi nu haa sattaru. Allahumma aamin. Dallansuu Rabbii keessa Rabbi nu haa sattaru. Aamin yaa Rabbi. Rasuulli keenya waan jedhan dhageesse. Yaa Sheekh Hamzaa waan ajaa'ibaati. لأن يطعن أحدكم في رأسه بمخيط من حديد خير له من أن يمس امرأة لا تحل له. والعياذ بالله. أجنبيات أركان قبتو. أجنبيات قرتني إلال سلاقا خائنين يا ربي. يعلم خائنة الأعين جيمي. سبحان الله. وف ببريتشو في قرتني كنو قرتي ديرت تجباني وان براجة جتشون كوني سني خائنة يا ربي نمي ربي خائنة يا ما تتيافي. لا إله إلا سلبنا بر. يا رب نسلم. بالله وأمتاك بشقرني ورانو ترج على dubartii ajnabiyyaa tokko harkaan qabachuu irra jira Rasuul Rabbi alayhi salaam. Egaa madaa billaani fayyitaa madaa ibiddaa isa fayyada. La ilaaha illallah. Kanaafuu dubbii jajjabduudha. Obboleewwan keenya obboleettoowwan keenya Rabbi sodaatanii waan kanarraa dhaabbataniin jaa. Maaliif jennaan salphina gartee harkaan bitachuun gaarii miti. Salphina gartee dallansuu Rabbi maal Rabbi gammachiifnee jirraa dallansuu Rabbitti jarjarrame. Waan guddisee nama rifachiisu jechuudha. Kanaaf insha Allah ta'ala nafsii kiyyaaf obboleeyyan kiyyallee karaa Rabbii irratti of qabuun akkaan barbaachisaadha. Warra isaa wajjin nagaa tahe addunyaa fi akhiiraan isaa nagaa taate naganni isaa nagaa tahe alaamanni isaa nagaa tahe bultiin isaa nagaa tahe ofii nafsi isaatii wajjinuu nagaa tahe Rabbi nu haa godhu. Amiin. Allahumma amiin. Jazakumullahu khairan ulfaadhaa kabajamaa. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dhageessaniitu gaa ijoollee warri shamaraa warra amma dhiira wajjin laayivii seentan keessattuu gama tiiktokaatiin waan sheekni jedhan dhaggeeffadhaa. Namni gartee laayivii dhiira wajjin seenuu eegalee booda haadha manummaatu waan taatu natti fakkaatu sheekh. Danda'amu. Haadha manummaan ni ulfaata. Kanaafuu inshallah sheekni imala irra jiranii du'aa godhaa fi hundi keessanuu ulfaadhaa kabajamaa. Jazakumullahu khairan wassalaamu alaikum warahmatullahi.